isin hojii gaarii nu hojjechaa jirtan misoomni amma argine kun muluun hoggaa nagaa taane misoomni jira baay'ee rakkoo cimaa gubbaarra jira akka godina Shawaa Bahaatitti wanni nu beekuu qabdan Hadaamarraa ka'ee isin beektanii hamma Jibuutee galutti karaan kun masmara karaan kun cufame jechuun karaan kun bade jechuun wirtuu biyyattiiti karaan Jibuutee kun shufeera du'aa jira shufeera qalamaa jira shufeera butamaa jira maatii ofiitii kan barahaa meeqa deemee too dhufu kana xiyyeeffatanii warratanii irratti akka nu hojjetamu karaan haarofti bahus hin jira karaa san irratti akka itti garuu dhaga'uun ooltanii mattara dhabanii warratanii kara olaanu naannoo Boosatitti aanu mattaramee garri gadaanu mattarameen hojjamne innis misoomaa yoo yeroo immoo kan pirojektii sunurraa ka'uu danda'a waan kana ta'eefuu kana sordoffii nu godha nageenya irratti yaa bobbaanu nageenya nu jabaadha nageenya irratti baay'ee dhiphama guddaa qabna aanan kun aanan Boosatti fantaalle waan keessa jiru isinuma beektu mariini mari'achaa jiru fi yaanni ka'aa jiru baay'ee nama gammachiisa waan ta'eef soo xiqqoo keessa oolle isin badu garuu gaggabaabsee waan muraasa irratti yaada kenna inni jalqabaa yaanni ani itti kennuu barbaade waa'ee nageenyaati Oromoon eenyummaa isaarraa aadaa isaarraa sirna isaarraa amantaa isaarraa ka'eeti kan dubbii ilaalu akkasumaan nagaa naa fidaa misooma naa fidaa hin jedhu waa'ee nagaa gaafa dubbatu aadaan koo sirni koo abbootiin koo waa'ee nagaa maal jedhu jedhee ka'a nagaa hawwineef argachuu hin dandeenyu hawwiidhaan kan mirkanaa'u miti nagaan hojii barbaada Oromoon sirna gadaa keessatti waa'ee nageenyaa gaafa kaasu dubbii ijoo afur kaasa namni nagaa barbaadu namni waa'ee nagaa hubatu jalqaba nagaan kan jalqabu ofirraa waan ta'eef nagaa keessoo isaa eeggatu jedha abbaan sun ollaa obbolaa wajjin osoo hin taane ofii isaa nagaa haa qabaatu maal jechuudha namni halkan dukkana keessa dhoksee hatu nagaa qabaachuu hin danda'u hin fakkeessa malee nagaa qabaachuu hin danda'u namni keessatti nama jibbu fakkeessuu danda'a malee nagaa argachuu hin danda'u namni Oromoo irraa qoodaa oolu miidiyaa irratti fakkeessuu danda'a malee nagaa argachuu hin danda'u keessoon keenya qulqulluun ta'u taanaan keessoon keenya nagaan qabu taanaan irribas hin qabnu milkiin isin jiru sirni gadaa nagaan inni jalqabaa ofirraa ka'aa nagaan inni lammaffaa kana ofii eeggatanii tikfachuu danda'anii jennaan obbolaa wajjiniin ollaa wajjiniin ollaan naqaa ta'uu baannaan nagaan dhugummaa hin dandeenyeef namni nagaa ofii eeggatee nagaa ollaa waliin eeggatee guutummaan nagaa tikfachuu mirkaneeffachuu hin danda'u nagaan inni sadaffaa uumamaa wajjiniin abbootii gadaa ilaalaa abbootii amantaa ilaalaa Oromoon kadhaasaa keessatti waa'ee uumamaa osoo hin kaasin kadhatee hin beeku maaliif nagaa ofii keenya arganneennaan uumamaa wajjin nagaa argachuu qabna bishaan qulqulleessanii eeggachuu baddaa ofii eeggachuu ofii nyaatanii saawwan dagachuun hin ta'a Oromoo keessatti hin ta'u nagaan inni sadaffaa uumamaa wajjiniin nagaan inni arfaffaa Rabbii wajjiniin namni nagaa waaqaa waliin hin qabaanne inni sadan sun inni jalqabaa kaasisun ta'uu milkaa'uu hin danda'u inni baddaa jirus inni ala jirus inni keessa jirus inni aangoorra jirus nagaa barbaannaan inni jalqabaa ofirraa jalqaba namoonni aangoorra ta'anii Oromoo isa rakkatee misooma gaafachaa jiru kan jijjiiramuuf halkanii guyyaa hawwatee bu'aa jiru kanarraa kan hatu nagaa argachuu hin danda'u foon nyaatee foon fakkaachuu danda'a malee nagaan qabu rafee hin bulu maaliif keessoon isaa hin beeka ka waan godhaa oolu Oromoon lagaan ol qoodaa amantaan wal qoodaa walirratti hojjechaa wal diigaa oolu kun nagaa argachuu hin danda'u
Oromoon tokko wal qooduu hin qabu. Tokkummaa Oromoo eeggachuu hin dandeenyu tanaan tokkummaa Itoophiyaa eeggachuu hin dandeenyu. Kanaaf biqiltuu kan jennu uumama waliin nagaa ta'uu waan barbaannuuf. Waan hojjenne hunda irratti Rabbiin haa galatu kan jennu isaa alatti milkiin hin jiru jennee waan amannuuf. Waa'ee arfan kana irratti hundoofneetu nagaa Oromiyaan mulaaluu qabna. Amma waa'ee nagaa waa baay'ee kaastaniittu. Dhugaadha. Nagaan bu'uura. Bakka nagaan hin jirretti waa'ee misoomaa, waa'ee guddinaa, waa'ee tokkummaa dubbachuu rakkisaadha. Wal nyaachaa waa'ee tokkummaa dubbachuu hin dandeenyu. Garuu mootummaadhaa kan nagaa dhowwachaa jiru. Nuyi kan hin barbaanne. Mee jaarsoo as keessa jirtanii boriftaan warra bosona taa'ee warra bakkee garaagaraa taa'ee mootummaa ofii eenyummaa ofii arrabsaa jiru kana fidaati nuti dinnaan yeroos gaaffii kaasuu dandeessu. Wallagga deemeen ture dhiyeenya kana abbootiin keenya achi gaaffii kaasan adaraa nagaa fidaa jedhanii. Nagaa jalqabnee jennaan ijoolleen maqaa Oromootiin qabsa'an. Oromoo wajjin nagaa fiduudhaaf diinota garaagaraa wajjin mari'atu halkanii guyyaa. Eenyu wajjin akka mari'atan jarris hin beeku nus hin beekne. Ormaan mari'achaa maatii keessatti nagaa fiduun hin danda'amu. Namni nagaa barbaadu hanqinni illee yoo jiraate keessoo isaa keessatti mari'achuu rakkoo hiikkachuu kan qabu. Ani ormaan mari'achaa as deebi'ee manatti nagaa fiduu hin danda'u. Rakkoon inni guddaa kan ture namoonni nagaaf deeman sun mariin isaanii ormaa waliin ture. Ormi immoo tokkummaa nagaa keenya hin barbaadu waan ta'eef gorsa jallaa gorsa isa qabatanii badani. Ammas gorsitanii deeffachuu dandeessanii jennaan mootummaan qophaa'aadha. Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru kun nu balleessa waan ta'eef hin barbaannu nuti. Maaf rakkattanii eega mari'attan rakkichi maa inni wayettanii ummata keenya miti. Namoonni siyaasa Oromoo oofan baay'een isaanii siyaasa adurree oofu. Adurreen ofii dhaltee osoo guddisuu qabdu ofii nyaatti. Oromoon dhalee guddisee namoota boriftaan bu'aa naa buusu eeggatu siyaasa Oromoo gaggeessina warra jedhan nyaachuu baranii nyaachuutti guddatanii ammas nyaachaa jiru. Waan haaraa mun seenaa. Hayilee Fidaa eenyuun nyaate? Oromoon nyaate? Hayilee Fidaa nama Oromoof qabsaa'u duwwaa osoo hin taane sammuu addaa qabaatee rakkoo biyya kanaa hiikuu danda'u isaa xiqqoo ba'uu jalqabe warri siyaasa Oromoo oofumaa itti jedhan Hayilee Fidaan killisiidhaan Oromoo miti jedhan. Mucaa arjoo dhalatee guddate maatiin isaa achi jiru Oromoo miti jedhan. Sannaa Ilikee eenyu tajjeese? Baarotumsaa eenyu tajjeese? Oromoon xiqqoo keessaa ba'ee mul'achuu jalqabnaan kan koo miti jedhee ganuun aadaa godhate. Xiqqoo baanaan cabsuu akka adurree ilma ofii nyaachuu hanqinni jiraachuu ni mala. Hanqina sana guuttatanii deemurraa ilma ofii nyaachuu aadaa godhanne. Hojjennee agarsiisna haa dhiisnu jenna. Dubbachuu dhiisne, marii dhiisne, hojjennee saba keenyatti hojiitti agarsiisnaa jenna. Malee nagaa jibbinee miti. Nagaa malee hawwiin keenya galma ga'uu hin danda'u. Nagaa malee jalqabbiin keenya fiixaan ba'uu hin danda'u. Akkuma abbootiin koo jedhan Oromoon tokko ta'ee nagaa isaa eeggatee jennaan inni kaan tasgabba'a. Arrabni lafee nyaata malee arrabni lafee hin qabu. Gaafa arraba keessan ilaaltan foon fakkaata garuu lafee nyaata. Inni akkas nu rakkisee foon fakkaata fira fakkaata qaccee cabsa eenyummaa cabsa lafee cabsa. Akka of gantan akka of jibbitan
isin godha. Kana sirreessuu fi isin waa baay'ee beektu waan taataniif rakkoo Oromoo hiikkachuun Oromoo harka jira. Mee jara kaanis waamaati nus nu waamaati nuti hin teenyu hin mari'annu jaarsummaan barbaannu gaafa jennu yeroos gaaffii keessa nu gaafadhaa. Bakka nuti qophaa'aa taane deemaa deebisaa Oromoon hin barbaadu yoo ta'e rakkoo maalii qaba? Kaardiidhaan abbaa barbaadan filadhaa. Humnaan ta'uun qabu jenne malee Oromoon Oromoo keessaa nama fooyyee qabu adda baafatee filachuu hin danda'u hin jenne nuti. Nuti hin dandeenyu taanaan abbaa danda'u filachuudha. Garuu tokkummaa keessan eegaa. Nageenya keessan eegaa. Oromiyaa keessatti amma guyyaa har'aa kanatti yeroo ammaa kana keessatti karaa nagaatiin qabsaa'ee namni filannoodhaan mo'achuu hin danda'u. Oromoon Oromoo karaa nagaatiin akka hin qabsoofne hin daangeessa jennee yoo dubbanne addunyaan nama hin danda'u. Hin danda'u soba kun. Oromoon Oromoo keessatti karaa nagaan qabsaa'uu dhiisaati warra nu abaaru wajjinuu taa'aa jirra. Yoom dubbannee beenna? Warra guyyaa guyyaan beenu arrabsu yoom baanee dubbannee beenna? Haala baruun baay'ee barbaachisaadha. Oromoon gannaaf bona beeka. Waan ganama qonnatti yoo ba'u waan uffatu, subii salaachuu gaafa ba'u waan uffatu, waaree booddeen uffatu yeroo filataa, yeroo qorraaf yeroo aduu beeka. Gannaaf bona qixxeen uffannu yeroo wal fakkaatuun baanu. Wayyaayyuu yoom wayyaa akkamii akka uffachuu qabnu hin beekne. Haala hubachuun yeroo hubachuun barbaachisaadha. Kaleessa jaarraa tokkoof bilisummaaf qabsoofneerra. Mirgaaf qabsoofneerra. Abbaa biyyummaaf qabsoofneerra. Amma gaaffii akkasii kaasuu hin dandeenyu jijjiiramee yeroon bari'ee jira. Amma gaaffiin keenya gaaffii haaraa ta'uu qaba. Achuma dhaabbannee ammas waa'ee bilisummaa waa'ee abbaa biyyummaa kaasna yoo ta'e duubatti hafummaadha kun. Isa qabsoofnee moonee jirra. Abbaan koo maal jedhanii biyya kana saba tokkoof amantaa tokkoof eenyu kennee Oromootu kenne. Oromootu kenne abbaa koo. Oromootu waa hunda kan koo miteedha. Adwaa kan koo miti. Itoophiyaa kan koo miti. Oromootu kenne abbaa biyyummaasaa. Mee kan yeroo adwaa hadhiisnu hin turre waan ta'eef baay'een keessan waraana Itoophiyaaf Sumaalee gidduu adeemsifame. Baay'een keessan hin dhageenye hin beektanii? Oromoo hin duune achi keessa. Isa kana isaan kaasaa jiru bara dargii. Waraan dargiin gochaa ba'e. Oromoo hin duune. Lafee ijoollee keenya achi jiru ganaa jirra nuti. Kan duraa immoo hadhiisnu. Bara mootummaan Itoophiyaa fi mootummaan Eertiraa waraananii anu hirmaadheera. Oromoo meeqa taafeet achitti? Waraana dheengaddaa isa dheengaddaa kan meeqa tafe? Hin deemnaa, hin duunaa, injifannoo hin dhufaa, injifannoon kan koo miti jennee abbaatti barbaaddan. Malee hirmaannaa keenya malee qonna duwwaa miti. Waraanni biyya kanaa waraanamees injifannoo argamees hin beeku. Garuu abbaa biraatti ilaannee nuti keenyaa miti jenna. Adwaan gabayyoon kan du'e adwaa irratti. Gaafa injifannoo sana du'e gabayyoon. Kan waraana Itoophiyaa gaggeessu gabayyoodha. Gabayyoo gurmuu. Namicha waraana gaggeessaa deemee aarsaa ta'ee injifannoo fide kan koo miti jennee abbaa biraatti barbaaddan. Beettu biyya keenyatti namni xiqqoo waa horatee suuqii xiqqoo qabaatee daldala jalqabee wayyaa qulqulluu uffachuu jalqabnaan maal jenna? Maqaa itti baasa. Namni daldalee waa argachuu danda'a jennee amannurra nama xiqqoo fooyyee qaba namichi waa qabaa jennee maqaa itti baasna. Isa duwwaa immoo miti. Wayyaa adii namni uffatee ba'eennaan maal taatee si jalaa xuraa'am jenna nuti. Wayyaa adii jibbinaam. Maa gurraachaan godhattu? Adiin kun si jalaa xuraa'a jennee yaadna. Aadaan kun nu keessatti guddachaa deeme.
isa jijjiiruutu rakkoo nutti fidaa jira. Qalbii jijjiiranaatu rakkoo guddaa nutti fidaa jira. Kanaaf haala barree yeroo barree adeemuun barbaachisaadha. Nagaa keenya deeffachuuf gama keenyaan qophaa'aadha. Jaarsoliin biyyaa abbootiin amantaa gahee keessan taphadhaa. Warri baddaa jirtanis ergaan kun isin dhaga'u. Maqaa Oromootiin qabsaa, Oromoo saamuu, Oromoo ajjeesuu, Oromoon akka misoomne misooma isa dhaabsisuun Oromoof qabsaa'uu ta'uu hin danda'u. Waa'ee misoomaa kaastaniittu eenyu dhaabe nu dhaabe? Namni Oromoof qabsaa'uuf Oromoof gaddu jiraannaan anaan wal dhibuu danda'a. Shimallisii wal dhibuu danda'a, rakkoo hin qabu. Qonnaan bulaa Oromoo joorsuun, ajjeesuun, saamuun garuu sirrii miti. Sirrii miti. Nuti koo asii baanaan abdiin keenya uummata keenya malee godoo tokko hin qabnu. Jarri kun baddaa ta'anii godoo baay'ee qabu as keessaa. Hojii ta'eemsu. Oromoon haqaaf mariin amana waan ta'eef akkaawuntiin keenyas halaalamu, akkaawuntiin jaraas halaalamu, eenyu hattuu akka ta'e, eenyu abbaa qabeenyaa akka ta'e adda baafadhaa. Oromoof gadduun Oromoo irraa saamuu miti. Oromoof gadduun Oromoo irraa nyaachuu miti. Oromoof hojjechuudha. Kana gochuuf gahee keessan yoo taphattan nagaan baay'ee barbaachisaadha. Nagaa malee milkaa'uu hin dandeenyu. Nagaa hin barbaanna. Nagaafis baay'ee kadhannee jirra. Ammas kadhachaa jirra. Deebi'aa karaa nagaatiin galaa. Jaarmiyaa keessan ijaarradhaa. Yaada keessan qopheeffadhaa. Uummata keessanitti karaa nagaatiin himadhaa. Waggaa lamaan filannoon. Namicha irra galee waggaa lama keessatti qophaa'ee yaada qabaatee jennaa mo'uu danda'a. Nama ajjeesuurraa waggaa 5 obsanii filannoodhaan mo'uu wayyu wal ajjeesuurraa. Amma Oromoon of bulchaa jira. Garbummaa keessa hin jiru. Dachii Oromoo, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo ofii keenya tokkummaa keenyaan balleessuu baanne alatti Ormi tuquu hin danda'u. Oromoon abbaa biyyummaa isaa deeffatee jira. Ofiin of bulchaa jira. Naannoo isaa ofii karoorfatee hojjetee amma humna isaatti carraaqaa jira. Bara kanatti gaaffii akkasii gaafachuurraa isaa hafe guutuuf yaada haaraa burqisiisnee qabsoo haaraa fiduun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata gama kootiin. Isaaf gama keenyaan qophaa'aa ta'uu keenya akka hubattaniif. Inni lammaffaa misooma. Waa'ee misoomaa waa baay'ee kaastaniittu. Daandii, bu'uuraalee fayyaa, jallisii, mana barumsaa, ibsaa, teelee. Misoomni amma eeggamutti naannoo keenya keessatti babal'achaa hin jiru. Waan jalqabdan qabdu garuu gahaa miti. Dhugaadha gahaa miti. Tokkoffaa waraana keessa jirra. Eega dhufne asitti waraanni dhaabbatee hin beeku. Harka tokkoon waraanna, harka kaan immoo misoomsuuf yaalla. Waraana keessa waan jirruuf amma barbaanne fiiguu amma barbaanne hojjechuu hin dandeenyu. Inni lammaffaa dhukkuba. Koronaan ture hin beektu. Miidhaan isaa salphaan turre. Kana keessa waan turreef amma barbaanne hojjechuu hin dandeenye. Garuu Oromoon dhugaatti tokkoo ta'e. Isin akka Oromootti yaaddoo ta'e. Wallaggi hin misoomu taanaan Oromiyaan jijjiiramuu hin danda'u. Kanaaf jennee daandii woo xiqqaati biliyoona naannoo 25 biliyoona 25 ga'u Wallaggaaf karoorsinii jalqabee turre hojii. Socho'uu hin dandeenye. Rakkoon Wallaggaa inni jalqabaa daandiidha. Maaliif waa'ee biqiltuu, waa'ee bunaa kaasuu hin dandeenyu. Magariisaa biyya bareedaati. Bishaan qaba. Daandii yoo argate, waan qotate, albuuda isaas, qonna isaas gabaatti baafachuu yoo danda'e, jijjiiramuu danda'a waan ta'eef xiyyeeffannaan keenya daandii ture. Kana caalaa baay'ee kaasuu hin danda'a garuu yeroo hin qabu nan dhiisa. Baaleenii biyya guddaa, biyya bareedaa,
biyya Oromoof dhiisaati Itoophiyaaf dhiisaati kaaniifuu kan ta'uu danda'udha. Rakkoon Baalee keessa jiru tokko akkuma Wallaggaa sana daandiidha. Lammaffaa seenaa muslimaa keessatti makkaarraa aanee akka addunyaatti seenaan guddaa jiru Baalee keessa dhokatee jira. Baaleen madda Oromummaati. Maddi keenya immoo dhokfamee jira. Madda sana baasuun kan abbaati. Qonnaan, albuudaan, seenaadhaan Baaleen Oromoo irraa caalee Itoophiyaafuu kan boonsudha. Baaleetti jalqabnee uummanni Baalee nageenya isaa eeggachuu waan danda'eef amma ta'e. Amma dubbatamee miti. Amma dubbatamee miti. Dhibbeentaa 5-10 kan taatu jalqabnee jirra. Yoom hojjenne Baaleetti maaltu hojjetame? Reef jalqabaa jirra. Baaleetti amma hojjechuu qabnu hojjenne Oromiyaan hin beela'u. Ganaadha. Jalqabbii xiqqoo maaf jalqabne nagaa waan qabaniif. Rakkoon Harargee inni guddaa bishaan jallisiidha. Uummanni Harargee hojiitti hin hamatamu hin komatamu hin hojjeta. Garuu bishaan hin qabu. Jallisiin mootummaan naannoo Oromiyaa waggaa 3 darbe hojjete. Mootummaan Itoophiyaa waggaa 100 hojjenne waggaa 100. Meeqa hojjenne Harargee keessatti? Meeqa hojjenne Baalee keessatti? Garuu Oromiyaaf hin ga'u. Oromoon bal'aadha. Oromiyaan bal'aadha. Biyya guddaadha Oromiyaa jechuun. Biyya guddaa kana waggaa 5 keessatti jijjiiruun hin danda'amu. Bu'uura kaa'uun hin danda'ama. Jalqabbii gaarii jalqabuu hin danda'amu. Transform gochuun garuu hin danda'amu. Yeroo barbaada. Maallaqas barbaada, yeroos barbaada. Booranni soo bishaan argate. Dachiin Booranaa saawwan loon duwwaa miti. Uummata Oromoo walakkaa ol nyaachisuu danda'a Booran. Dachiin Booranni qabu dachii addaati. Bishaan duwwaa dhabe. Amma ta'e Gujiin waan Booranarra fooyyee qabu qaba. Gama albuudaa fi waan garaa garaatiin garuu immoo nageenyi rakkoodha achitti. Rakkoodha. Bishaan Booranaa hiikuudhaaf fagoo adeemne. Booranaaf bishaan geessuu waan salphaan sitti fakkaatiin baay'ee maallaqa guddaa gaafata. Garbummaa maaf jibbe Oromoon? Jaarraa tokkoof maaliif qabsaa'e? Maaliif boo'e? Maaf du'aa ba'e Oromoon kanaan dura? Du'a waan barbaaduufi? Oromoon jaarraa tokko guutuu qabsaa'aa kan ture, kan du'aa kan tureef bilisummaa waan argadhe, nagaa waan argadhe, misoomee, jijjiiramee, ijoolleen koo biyya ormaa deemuu irraa haftee biyya gaarii horachuu hin danda'e qabsaa'aa ba'e malee suusii addaa waan qabuuf miti kan du'aa ba'eef. Garbummaa jibbine sana, bilisummaa hawwine sana, qabsoofne eega arganne booddee abbaa biraatti barbaaddanne kan koo miti jechuun immoo aadaa nuuf maluu miti. Aadaa ta'uu qabu miti. Kan of keessaa balleessuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf nagaaf misoomni waliin adeemu rakkoo yaadaan qabnu gargaarsi uummata keenyaa jiraatee jennaan Oromiyaa jijjiiruun baay'ee kan nama rakkisu miti. Hanga ammaa kan rakkanne gargaarsa. Gargaarsa jechuun warra bosona jiru duwwaa miti. Asis baay'ee rakkanne. Yeroo rakkatu, yeroo hidhamu, yeroo biyya ari'amu abbaa qabeenyaa Oromooti. Yeroo biyyatti deebisnee hojii hojjedhu jenneetti ilaannu Oromoo saama. Daandiin sila ka'aa ture baay'een isaa kan hojjetamu Oromoodhaan. Yeroo rakkatanii Oromoo waan taaneef rakkanneedha. Oromoo waan taaneef hidhamneedha. Kottaa hojjedhaa jennee gaafa hojiitti ilaannu Oromoo qorqanii, Oromoo irraa nyaatanii hojii waggaa 2-3 dhumu waggaa 10 teechisu. Tokko rakkinni keenya abbootii qabeenyaa maqaa Oromootiin daldalanidha.
Lammaffaa Oromoof hin qabsaa bilisummaa Oromoof godina Oromoof kan akka koo Oromoon eenyu kan kee kun xiqqoo nama shakkisiisa Oromoon tokkoffaa ana jedhee dhufa aangootti itti kennama torban tokkoon turu xiyyeeffannaansa karabaatiisaa xiyyeeffannaansa nyaatasaa obboleessasaa eessumasaa Oromoo isa tokko dhiiseetu maatiitti gala hattuudha hattuun biyya misoomsuu hin danda'u lafa Oromoo gurguraa ba'a lafa Oromoo gurguraa Oromoof qabsaa'uun sobaa kun Oromoof hin fayyadu Oromoof kan fayyadu ganda keessa deemee hojii hojjechuudha jaras rakkan abbaa qabeenyaas rakkan warra bosona jirus rakkan arfaffaa isin rakkan jaarsolii biyya dhaabbattanii kun sirrii miti situ balleessaa jira jechuun dhiisaniitu atis dhiiseettu maal jechuudha kun woonni tu dogongorre woonni tu balleessine balleessaa jirtu karaarraa maqxaniitu deebi'aa nuun jedha woonni kaan balleesse itti muudha ani irra deddeebi'ee kaasee hin jira waa'ee hattummaa namoonni jimmaarraa dhufan jiraachuu danda'u abbaan barbaadanis deemtanii ilaaluu dandeessu manni abbaa fixaas manni harmee kootis hanga ammaa dhoqqee sanaa wajjin jira abbaan barbaade deemee ilaaluu danda'a an kan hin qabsaa'e abbaa koof haadha koof obboleettii koof miti warra hatuutti hattuu jedhaatti himaa warra hojjetu hojjechaa jirta warra balleessu balleessiteetta jaarsa akkasii jaarsa ni beeku maaliif jaarsi biyya keenya du'atti deemaa jira boolli qoqotamee jira kana booddee sobuu hin danda'u kana booddee fakkeessuu hin danda'u gara haqaatti deemaa jira maali lafti jireenyi biyya kana jireenyi addunyaa kana maal nu fayyada gatiitti hin baasu taanaan haqa dubbannee haqa hojjennee deemuu wayya Oromoon safuu qaba safuu sana eeggachuun baay'ee barbaachisaadha nuti yaaddoo hin qabnu yaaddoo kan hin qabaanneef maaliifi woo xiqqaate haqaan hojjechaa waan jirruuf rafnee bullaa maaliif hoo'ettan kan barannee inatin haqqii namaa eeggadhu qalbii qulqulluun hojjedhu rabbiin keenya dagatiin kana gootee jennaan balballi banamaadha asis rakkachaa hin jirru rafnee bullaa gaafa deemnis bakka qabna nuti dubbiin sadaffaa amaanaa guddaa wajjin isinitti himuu barbaadu waa'ee kadhataaf waa'ee beelaati Oromoo irraa hin bareedu waa'ee beelaa dubbachuun kadhataa arguun Oromoo irraa hin bareedu amma waa'ee Finfinnee dhiisaa waa'ee Itoophiyaa dhiisaa warri naqamtee irraa dhuftan kadhataa tokko naqamteen magaalaa isaa keessatti eeyyamuu hin qabu maaf kadhata hojjetee nyaatu qotee nyaatu magaalli naqamtee magaala keenya keessatti kadhachuun hin danda'amu orkaadha jedhee labsuu qaba kan roobees kan aggaaroos kan harargees akkas gochuu qaba kadhachuun baay'ee ga'e nama cabsa lammaffaan beela rakkoon xaa'oo jira rakkoon teekinooloojiin jira garuu Oromiyaan qotee of nyaachisuuf hin rakkatu waan ta'eef Baalee qotu Arsii qotu Wallagga qotu Jimmaa qotu bakka hanqateetti guunnee akka naannootti namoota seeftineetiidhaan kadhaadhaan jiraatan bilisoomsuu qabna nama kadhatu hammannee waa'ee bilisummaa dubbachuu waliin adeemu of danda'een jira qoteen dhamee dafqeen jiraadha kadhadheen bulu jennaan Oromiyaan bilisummaa ni dhugaa isadha kadhaaf beela akka ofirraa tiksuu dandeenyuuf gahee keessan taphadhaa waa'ee xaa'oo bara kana hin fooyyaa binneerra baay'een isaas galaa jira hattummaa eeggannaan rakkoo taa'ee yaadu maallaqa guddaatti baasna baay'ee sitti dhamaana bara kana fooyyee qaba jedhee yaada ilaalla garuu waa'ee xaa'oo ammas Oromiyaatti kan yaadamuu qabu xaa'oo binnee finna
xaa'oo oomishuu hin dandeenyu. Warshaa xaa'oo oomishu biyyi kun hin qabdu. Oromiyaan kompoostii babal'isuu qaba. Amma oomishuu dandeenyutti kompoostii babal'isuu qabna alatti xaa'oon dhufu sun bar tokko nu fayyada oolee bulee lafa keenya dachii keenya nyaachaa deema waan nu fayyadu miti. Ammaaf nama quufsa boriftaan immoo beela fida. Kanaaf xaa'oo hirrisaa kompoostii bal'isaa akka deemuu dandeenyutti Oromiyaa keessatti waan jalqabame jira garuu itti cimee itti fufuu qaba. Oromoon miiraan aariidhaan laphee ofii banatee kennuudhaan jaarraa tokko tureera. Amma kana booddee miirri hin barbaachisu bilchina kan barbaachisu. Miira gadi qabnee bilchinaan dubbii ilaalu. Oromoon rakkoo istiraateejii hin qabu. Istiraateejii jechuun kan waggaa 5 booddee waan ta'uudha malu yaaduu jechuudha. Oromoon tokko ta'uu qabaa, bilisoomuu qabaa, of danda'uu qabaa, ofiin of bulchuu qabaa. Kun waan gaariidha. Akkamitti kun dhufaa hin beeku. Taaktikiin hin jiru. Waan guddaa achi kaawwateetu akkaataa kamiin kun mirkanaa'uu akka danda'u tooftaan immoo hin jiru. Tooftaa malee istiraateejii galmaan ga'uu hin danda'amu. Yeroo baay'ee qabsaa'ota Oromoo hayyoota Oromoo teechistanii osoo mariisistan tooftaa irratti wal dhibu alatti istiraateejii irratti guyyaa tokko gargar ba'anii hin beekan. Tooftaan baay'ee murteessaadha. Tooftaan bilchina malee dhufuu hin danda'u. Bilchinni sun immoo akkuma aadaa Oromoo hammachuudha, guddifachuudha, jaalachuudha, isa beela'ee nyaachisuudha. Maaliif weettan abbootiin keenya guddifachuu aadaa godhatanii kan nu barsiisan gowwaa waan ta'aniif miti. Waatu galeef namni hin deema, namni hin dhufa. Inni deemus hin dhufu kunis ormas ta'uu danda'a. Nama waan ta'eef ofirraa dhorkuu ajjeesuurraa kan ofii godhachuu wayyaadha. Afaan aadaa barsiifannee kan ofii gochuun hin danda'ama. Natti hin dhufin jechuun hin danda'amu. Sitti hin dhufuus jechuun hin danda'amu. Nama waan ta'e ol keessa deemaa oola waan ta'eef. Ammas guddifachuu, ammas gargaaruu, ammas hammachuu. Aadaa keenya yoo ta'e tikfachuu qabna. Aadaa keenya kan hin taane ergifannee immoo ta'e gaafa namni nu arrabsu, gaafa namni nu lolu hin jijjiiramaa jechuudha. Kun koo eenyummaa keenyaam guddifachuun eenyummaa keenya, hammachuun eenyummaa keenya, dhiisuun eenyummaa keenya. Kun keessaa waan maddu waan ta'eef alaa ollaan ormi gaafa nu arrabsu, gaafa yaada garaagaraa kaasu waan jijjiiramu ta'uu hin qabu. Kan eeggachuun hunda keenya irraa kan eeggamnu itti fakkaata. Namni miiraan deemu nama jijjiiruu rakkata. Nama jijjiiruuf xama'a. Nama jijjiiruuf qabsa'a. Nuti nama jijjiiruuf hin qabsoofnu yaada namaa jijjiiruuf qabsoofna. Namni uumamni isaa baay'ee rakkisaadha. Nama tuffachuu hin ta'u. Habaratu haa baatu. Hadulloomu ijoollee haa ta'u. Namni namumaa uumaa waaqaan uumame waan ta'eef keessatti waan beeku beeka. Namicha jijjiiruudhaaf dhama'uurraa yaada isaa jijjiiruuf dhama'u wayya. Yaada jijjiiruuf dhama'uun immoo barsiisuu barbaada. Obsa barbaada. Kan dubbatan caalaa hojjetanii agarsiisuu barbaada. Maaliif qalbiin namaa adeemsa keessatti kan dhagahu caalaa ilaalaa gaafa deemu jijjiiramuu waan danda'uuf. Qalbii namaa jijjiiruun akka nama jijjiiruun salphaa miti. Yaada isaa yoo ta'e har'as nan kaasaaf, boris nan kaasaaf, iftaanis nan kaasaaf, dhumarratti guyyaa tokko jijjiiramee dhufuu danda'een abdiidhaan eeggadha. Kana kan gochaa jirru. Guyyaa tokko hin galaa fi guyyaa tokko hin jijjiiramu. Yaada xiyyeeffachuun wayyaa. Nama jijjiiruu hin danda'amu jenneetu hanga ammaa kan waliin rakkachaa jiru. Yaada namaa jijjiiruu yeroo fudhataa, misooma yeroo fudhataa, dhamaatii kana keessatti amma danda'amaa ta'etti waan qabatamaa seenaaf ta'uu danda'u.
ijoolleen keenya kan itti bonan goonee darbuuf immoo yaalii ni goona. Inni shanaffaa qorumsa amma jiru. Oromoon bitaa mirgaa jira. Akkamitti darbuu dandeenya? Nu arrabsanii, nu abaaranii, maalitti dhufuu yaan akkasii waan ka'eef Oromoon namni barumsa hin baranne waggaa guutuu mana barumsaa deddeebi'ee kutaa keessa taa'ee barumsa hin baranne gaafa dhuma manaa waamnee qorannaa har'a waan ta'eef taa'ii hin jennuun isa barate adda baasnee mallattoo eenyummaa gaafannee barachuu isaa mirkaneeffannee qoranna. Qoratamuuf barachuun barbaachisaadha. Akka mootummaatti qoratamuuf waan qabatamaa yaada qabatamaa waa jijjiiru qabaachuu qabna. Waan yaannuuf, waan beeknuuf, waan dandeenyuuf nu qoraa jiru. Osoo tuffiin jiraate nu qoraniin waajirtiif nu qoraa jiru. Waajirtiin sun garuu mirkanaa'uu kan dandeessu woomoonee keessa baanee sodaan sun dhugoomee jennaani malee akkasumaan qoromaa jirra inni yaaddofnee duubatti hin deebinu. Namoonni baay'ee maal yaadu? Arrabsinee abdii kutatanii dhiisanii deemuu jedhu. Waggaa 30 guutuu waa meeqa keessa dabarree amma arrabaan deemna? Maaf akkasitti yaadu? Akkatti guddanne hin beekani. Waan keessa dabarree hin beekani. Biyya garaa garaa teenyee waa dubbanneef hawwaa waan jirutti fakkaata. Miti. Rakkoo keessa guddanne. Rakkoo keessa waan guddanneef waan dhaga'uu qabnuuf waan dhaga'uu nu barbaachisne adda baasnee beenna. Arrabsinee sodaachisnee yaaddoo keessa galchinee ofii fudhiisanii hin badu jedhanii warri yaadan akka milkaa'uu hin dandeenye gaafa baran keessaa nu arrabsiisu. Kan ormaa miti kan nu gubaa jiru kan isuma keessaati. Inni keessaa meeqa nu arrabse? Isa keessaa sirreessinu isa kaan dhiisaa. Abbaan abaaruuf uumame haa abaaru. Abbaan hojjechuuf uumame haa hojjetu. Abbaan sirbuuf uumame haa sirbu. Maal dhaggeeffattus? An dhaggeeffadhee hin beeku takka. Woo waan barbaannu mirkaneessuu barbaannaan garaa bal'achuu, dubbii dabarfachuu, dubbii dhiisuu, kaayyoo keenya isa guddaa sanaaf waan xixiqqaa dhiisuun barbaachisaa. Namni kan barbaadu kaayyoo irraa jallannee bitaa mirka akka laalluuf isa dhiisnee kaayyoo xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Waa'ee amantaa namoonni amantaa dogootanii dubbii garaa garaa kaasan irratti kan ka'ee fi ani abbootiin amantaa ortodoksii yookaan musliimaa yookaan protestaantii rakkoo waan qaban natti hin fakkaatu. Abbootiin amantaa ortodoksii rakkoo tokko iyyuu hin qaban. Namoonni dirree siyaasaa dadhabanii karaa kanaan waa argadhaa laata jedhanii maqaa ortodoksiin daldalan jiraachuu danda'u alatti warra siyaasa qabutu dirree siyaasaa dadhabee asiin dhufaa jira ammoo deebi'ee ortodoksii jechaa jira alatti ortodoksii wajjin rakkoo hin qabnu, musliimaa wajjin rakkoo hin qabnu, musliimas haa ta'u, pheenxees haa ta'u, ortodoksii haa ta'u doo godhatee namni siyaasa hojjetu garuu abbaa siyaasaa jenneet ilaalla malee amantaa hojii wal qabsiisuu sirrii miti. Duraan dursa namoonni kun amantaa qabu. Namni amanu ko safuu qabama afaan isaatiif. Nama amanu dhiisaati. Namni balbala amantaa gahee hin beekne iyyuu areeda baasee jennaan of eeggachaa dubbata. Namoota akkasii jarri kun ortodoksii jarri kun musliima jechuun sirrii miti. Itoophiyaa baay'ee jaallanna maaliif dhiigni abbootii keenya karaa bahaa karaa kaabaa lafeen isaanii waan jiruuf tokkummaa Itoophiyaaf hin hojjanna. Abbootiin keenya itti du'anii jiru. Tokkummaan Itoophiyaa nuti barbaannu garuu wal qixxummaa wal kabajuu. Nuti garbummaaf qophaa'aa miti itti jiraanne nuffine dadhabne garbummaatti deebi'uuf nuti qophaa'aa miti. Ijoolleen keenya qophaa'aa miti. Namni biyya kana keessatti wal qixxummaaf
ofiin of bulchuu aadaa eenyummaa keenya eeggateen wajjin jiraachuu barbaadu hundaa wajjin karaa nagaaf jaalaan jiraachuuf qophaa'aadha. Fedhiin keenya isa. Atamaara, Tigreedha, Walaayittaadha, Guraageedha ajandaa keenyaa miti kun. Kanaaf egaa seenaa tokko tokko Oromoonnis maaliif seenaan abaluu ka'a maaliif bakka akkasii kun sirraa jedhu Itoophiyaa keessatti hirmaannaa Oromoo alatti seenaan hojjetame tokko iyyuu hin jiru. Tokko seenaan nu ilaallanne waan hin jirreef haaromsina. Keenya jennee waan yaadnuuf keenya jechuun warra kaaniin keessan miti jechaan jiru nuti. Oromoon keenya gaafa jedhu kan waliiniti jechuudha malee kan Oromoo duwwaa jechuu miti. Sanas keenya jettu jedhu dhugaadha keenya. Yeroo keenya jennu nuti biyya Itoophiyaa jedhamtu keessatti gahee qabnaa. Achi keessa jiraannaa. Kan koof kan kee jechuudha kan keenya jechuun. Kan keenya jechuun kan koo jechuu miti. Kan koof kan kee jechuudha. Warri kan koo baranoo rakkatu keenyaa kan hin jaallatan. Garuu kan waliiniti. Waliin hojjenne, waliin ijaarre, waliin eegne, dhiiga keenya, maallaqa keenya ammas waliin eegganna. Wal qixxummaadhaan, wal kabajnee, karaa seeraan, karaa nagaatiin waliin jiraannaa. Kana alatti wanti ta'uudha maluu kana booddee baay'ee abdii kan qabu natti hin fakkaatu. Akka walii galaa rakkoon Oromoo bilisummaaf qabsaa'uu miti. Rakkoon Oromoo gadadoo jibbuu miti. Gadaantummaa jibbuu miti. Dhiibamuu jibbuu miti. Dhiibamuu sana jibbee aarsaa of gochuufis rakkoon qabu. Oromoon hin qabsaa rakkoon Oromoo eega bilisummaa argate booddee eega abbaan biyyummaa isaa mirkanaa'e booddee muuxannoos ta'uu danda'a. Amantaa walirraa dhabuus ta'uu danda'a. Sirnaan wal beekuu dadhabuurraas ta'uu danda'a. Waliin dhaabbatanii bilisummaa argame tikfachuu, oolfachuu, bulfachuudha rakkoon keenya. Isarratti hojjennu. Oromoof qabsoon barbaachisu amma bilisoomuuf miti. Bilisummaa sirnaan bulchuufi. Bilisummaa sirnaan tikfachuufi. Kana irratti jaarsoliin abbootiin amantaa dargaggoonnis hojjechuu qabdu. Kana goonee jennaan gama keenyaan addunyaan baay'ee dubbachaa jirra waggaa 10, 15, 20 keessatti gaaffii tokko malee shakkii tokko malee badhaadhinni Itoophiyaa keessatti osoo hin taane addunyaa irratti kan mul'atu hin ta'a. Waan jenne waan jalqabne hunda hin finna. Waan jalqabneef waan jenne kan finnuuf humna addaa waan qabnuuf qabeenya addaa waan qabnuuf miti. Laphee qulqulluu waan qabnuuf Rabbi waan nu gargaaruuf. Dhufaatiin keessan baay'ee na gammachiisee jira. Ulfaadhaa.